Gamme di fama nagodi ti bakatana so bane namatu na tergila nama fakkenaf video ke to ko na tergani jawar akka ko bajirutti gamme dubbacha jira maliki media da wonni kun isinis media qabdani wonni nuti dubbannu kun ammo namota dubres niga kara akka qeqa fakkesite dubbiyati dubbatte san fakkenaf namonni heddu gamme malte so tuqe warroota jiran tu jira fakkenaf amma lagi waan kana diskasini kana kasoo jinguduf daawwattoota hordofaa jiran fakkenaf xiqqollataatu qalbiin tun niyyaan nama cabxii himan kana akkamitti ilaalta kana maalirra dhaabbattee jechuu dandeetta ka jedhu anuu gaafis gaafachuu barbaadetti carraa kanatti fayyadameeti galatoon gabaabdu Johar Mahammadiyo waa sadiin goone ummata Oromootiif bu'aan ni buusu jiru tokkoffaa khaleessa OMN hin qabnu arra ni qabnu yoo OMN fayyadamuu hin danda'in yoga ajadda media biraa banachuu barbaade malee taakka lammaffaa khaleessa waraana hidhateen qabu arra qeeroo inni khaleessa beetee daandirra baasee falmachiisee ta hidhatte qabna yoo qaama kanaanis beetee inni woboo haa ta'u miti inni gaara dhaqee haa loluu miti ammoo ijoollee khaleessa hoogganisan yoo arra hariiroo hojii uummachuu hin danda'in ammallee bu'aan ni buusuu danda'u jiru sadaffaa hawaasa keenya karaa qabsoodhaaf dheebote kana khabiyyaalaa jiru kana yoo fadhii fi beetee waan hawaasni keenya khabiyyaalaatiif khabiyya keessaa ji'usan hin fudhatin yaada isaa qofaan ammoo uummata Oromoo wayitti buusa beetee wayitti baasa jedhee hin amanu jechuun yaada beekadhu. So khobaa deemaa kanaan jettu adeeroo haa beetee wanni nuti amma fakkiidhaaf saadi mul'attu so haye akkana dhagaa abdii guddaan qaba so waan sadeen kana Johar Mahammad yoo ala dhiise wanni guddoo Oromoodhaa dalaguu danda'u jirtu OMN kabeetee khaleessa wayyaaniidhaan kuffise arraas qabsoo Oromoo hoggansiisuu danda'a qeeroo fi qarree hidhatte legitimacy kannee fi qabsoo kararra akka jiran gargaaree inni immoo waraana ta'uu qabaa doon taane hojiin isaa hojii siyaasaati hojii siyaasaa tabeetee qabsoo hidhannoo wajjin OMN wajjin hawaasa keenya wajjin walii hidhamte gaggeeffachuun tun dirqama tana alatti akkamitti qabsoo hogganuu danda'an na dhibdii jechuudha. Khobaa deemaa hajuu I think tokko khobaan deeminidha dhaamsi. Lammaffaa khobaa deemu jira hanjuu beetee gaammeedhaa mootummaa Abiyyi keessa jeneraala eenyu si hojii dalagaan gaafii gawwaati jechuudha kan isaan gaafadhoon. Ministeerota Abiyyi keessa eenyu si hojii jira hanjuuni jechuudha. Ammoo gaafiin tiyya khaleessa akkara abaadooritti isaa ta'u khaleessa oguu qabsoo Oromoo hogganu biyya alaa kanarratti beetee Dr. Tsaggaayee Araarsaa qabe hedduu jechuudha. Khobaan daleeni waan tana hundaa'u warra waliin dalage hedduudha jira khaleessa. Arraas isaan biratti arkuu dhabuun tuni hobxuuma isaa sannan mul'atte jechuudha. So wanni jechuun jirru maali? Khaleessa karaa qabattee Oromoo itti beetee bu'aa itti buufteefii jira. Karaa san ammallee ifirraa hin jijjiirinidha. Waaheloota keessa khaleessaas qabadhu. Arrammoo dabalataanuu dhaloonni biraatu as ba'e jechuudha. Ka Dr. Tsaggaayee Araarsaarra yaangiidhaa. Ka warra baratan hayyoonni haareen illee dabalataan as ba'anii jira. So Johar Mahammad warra khaleessa hayyoodhaan walgitan qabatee dabalataan dhaloota haareen lefi qabatee deemuun barbaachisa. So khobaa deemaa waggaa jennugaa. Wanni irratti hunduunee jechuun jiru tanaa tokko khobaan deeminidha. Lammaffaa jaallan kee warra khaleessa waliin hojjette sani isaanillee deebifadhu jechuudha. Ati ifa na fakkaatti. Wannan jechuu barbaadu tokko laal gaamne kiyyaa reeftanallee tuquudhaaf yaalee ture ani waan hundayyuu miidiyaarratti hin dubbatanii jedhee ture. Amma fakkeenyaaf namni qabsaa'u tokko Johar Mahammad amma woboo wajjin jaalmarroo wajjin wal quban qabanii jechuu hin dandeenyu. Maaliif namni siyaasaa biyyattii sanii hogganu tokko qaama biyya san keessa jiru Walaayittaa isaa ta'uuti Benishaangulis haa ta'uuti qaama mootummaa kana mormu kan maaliif bor yoo mootummaan kun kan kufu taate biyya akkamii waliin ijaarraatti namni keessaa wal dubbisuun wal mari'achuun waanuma jirtu qaama kamuu maaliif ka Tigraay maqalee jiru illee hin taane maaliif dantaa biyya saniiti qaba
borgaa fasirni kun kufu biyya san waliin bulchitu biyya tana ammoo waliin bulchuudhaaf bakka san geettee osoo taane jalqaba walii galtee lafarratti laal osoo kooraan korre osoo gaangee farda yaabbanne dura lafatti walii galtee achi gubbaa waliin korta yoo lafatti waliin galin ammoo achi gubbaa korte gaafasiis rakkoo fi gaaga'ama hamaatu dhufa jechuudha kanaaf namni ajoonni hooggantoonni akka Jawaar qaamota hunda ka keessaa ka alaa ka gaaraa wajjin I think hunda isaanii wajjin wal quba qabanii jedhee yaada akkana miidiyaa irratti yoo har'a dubbachuu nan barbaada okay waan ka miidiyaa ka gagama miidiyaa wannan jechuu barbaadu tokko sirriidha dhugaadha Oromoon OMN ilma Oromooti ilma Jawaar haadha OMN miidiyaa hedduu dhalee jira shabboo miidiyaa dabalatee miidiyaalee hedduu kelloo jira miidiyaa hedduu qabna Oromoon amma isaa ammaa kanatti social miidiyaalee akkasumatti fayyadamu arra jechi namni tokko dubbate ka gartee machaara jiruu fi ka baalee kinirii fi moojala jirullee wallagga lixaa keessa jirullee hundi ni dhagaa jechuudha waan miidiyaa irratti deemaa kana kama raadiyoo amma akka duriiti miti wanni hunduu guddatee bal'atee jira kanaaf ammoo itti fayyadamiinsa miidiyaa wanni hunduutti deemama Jawaar I think ergamma tuurii eegalee ji'a takka torban 3-4 caalu kana jechuun kiyya gaafa kaleessaa waggoota hedduu keessa warroota Oromoo hayyoota Oromoo qabsaa'ota Oromoo mana turan baatirii ijatti isaa gagguuree as baasee saba isaanii dammaqsanii waliin dalagan waliin hojjechaa turan kunis amma yeroo itti fudhatamee wanni kun hunduu itti deemamana fakkaatan amma akka kiyyatti diskashiniilee kaleessa turan sun hundi bakkatti deebi'anii itti fufuu ni danda'an jedhee yaada ni danda'u jedhee yaada maaliif kana si jechuu barbaade torbanuma lama keessatti gaa waan hundayyuu sirreessuu illee dandeettu inni lammata ammoo hayyoota Oromoo jidduu addaddummaan garaagarummaan ilaalcha siyaasaa manzaraa isaan itti ilaalan gargar ka ta'e hedduutu jira jechuudha. Maaliif warroota har'as fakkeenyaaf hangaamme kaayyoon kiyyaaf kaayyoon kee tokko miti si qeeqaa nama mormita jechuun yaadaan wal morminaa san birallee darbee akka jibbiisaatti warroota kaleessa wajjin turan ka Jawaariin arguun barbaanne hedduutu jira jechuudha. Garuu amma kan barbaachisu wal qocoluu osoo hin taane kaayoo keenya mul'ata keenya galmaan ga'uudhaaf waan xixiqqoo ganda keessaa kana dhiifnee bakka galmaa san ga'uudhaaf hayyoonni biraa isaa dhufanii Jawaar mataan isaa tartiiboonuu kaayaa deemu. Karaan Oromoo baasu karaa kana kallattii akeekaa kaa'u akka sabatti waloodhaan uummanni Oromoodhaa irratti hojjetu. Hayyoota Oromoos asaa dhufan haa mari'atan diiskashinii haa godhan. Sagantaa gartee konvenshinii gurguddaan haa qophaa'u. Oromoo konvenshinii beektaa miti ka Ameerikaa qophaa'u ture sagantaaleen akkasiillee haa qophaa'u. Hawaasni Oromoon abbootiin amantaa qeerroof qarreen hawaasni Oromoo hundi diiskashinii irratti haa godhu. Maaliif kaayoo nuti deemnuuf sirna kana jijjiiruudhaaf sirni kun sirna nama nyaataadha. Sirna Oromoo ajjeesaa jiru. Duguggaa sanyirraa raawwachaa jiru. Qabeenya Oromoodhaa saamaa jiru. Sirna Oromoo hiyyoomsee takka kadhattuu Oromoo argeen beekan. Magaalaa Finfinnee keessa waggaa 12 jiran deemte. Takka afaan Oromootiin nama saantirii cabxuu takka kadhatu argeen beeku Adaamaa keessatti. Har'a Oromoon hiyyoomatee kadhattuu ta'ee kararatti ilmaan guuree dirree keessa deemaa jira. Kun akka sabatti salphina hamaa fi kufaatii hamaa keessa seennee jira. Kufaatii fi salphina kana keessaa bahuudhaaf ammoo waan hayyoonni keenya nuun jedhan dhageeffachaa, qalbeeffachaa, tanamni ammoo wal gorfachaa, wal sirreeffachaa, qaama barame walii cufa yoo deemne qofa galma ga'uu dandeenya. Isa jedhuudha galatoomii maaliif yaada keessa naan asirratti kan dubbachuu barbaadeef maaliif akka ati dubbatte kana namoota hin beekne jira gaammeen maal ta'e akkana jedhanii ka warra jedhaniif deebii ati deebistee fi jireenya fakkaata galatoomii gaammee maaliif sagantaa gaafii sagantaa keenya alaa waan ta'eef jechuudha. No, it's okay. Walii dhufneefuu mari'achuudha. Kanaafuu wal dura qabachuun kun iftoominaati galatoomii gana gaafatti. Tan biraa kaayyoo sa'adii fi kaayyoon gaammeedhaa atiin garaagarummallee waan qabnatti fakkaatu. Maybe yaada kaayyoon teenya takka maybe beetee bika gariitti yaada adda addaa qabaachuu keenya ni mala. Kun beetee kun barbaachisaadha. Amantaa miti. Amantaa qofaatu harkaan shanii ani jaha jechuun danda'u jechuudha gaafa san kafre. Siyaasa oggaa taate immoo ati shan jettee ani jaha jechuu rakkina qabu. Haga wanni barbaannu sani Oromoodhaa tolte wanni raasuun Oromoo taate Oromummaa taate Oromiyaa fi Oromiyummaa taanaan kaayyoon afran kana. Tarsimoon ammoo kaayyoo miti jechuudha.
tarsiimu akkamti nu baasaa hojaan sa'adis ta'e isa mul'atte qabaachuu ni danda'a. Gaammellee namni biralleen kana keessaa egaa yaada cuunfitee tabeetee irra guddaa uummanni Oromoodhaaf fudhatu san jala deemtaadha. Rakkina hin qabdu tanallee akkanatti haa fudhannu jechuudha. Tan biraa gabaabinaan wanti beektee kophaa deemuu beekan isiin tun gorsumaa jechuudha. Kophaa deeminiin tuni gorsa takka. Kophaa deemuu jira ogaan habar wanni mul'ata isumaadha. Fakkiidhaaf namoota kaleessa Jawaar hojii turan arra hundi isaaniitu kaayyoo Jawaar qaban jechuu miti jechuudha. Namni deemee biltsiginnatti galee Jawaar maamawwan isaan iyyaafatuuf hin jiru jechuudha. Warra immoo kaayyoo irratti ciche arrallee hedduu. Gaa warra kaayyoo irra ciche san warra arrallee uummata Oromootiif sagalee ta'aa jiran uummata Oromootiif qabsaa'aa jiran ati waliin dubbachuu waliin dalaguu ni daddaamti. Wanni ammallee beekee hoggaa woboo fi Jawaar Mahammad jennu Jawaar Mahammadiin deemiti jaalmaroo julqunnamuu jirtaa nuu himillee miti beekadhu. At least karaan beekee Oromoo beekee woboon self defense irra jirti bara lolaa hin banne bara lola irratti labsame firraa faccisaa jirti. Saba isaanii kana roorroo jalaa baasuudhaaf qabsaa'aa jiran. Feetu kaafaa ta'e abaa'oo ta'e abbaa feetee ta'e ijoolleen tu karaa gubbaa jirti jechuun minima barbaachisu na fakkaatti. Woboonis beekee hoggaa Jawaar Mahammad uummata Oromootiif sagalee ta'ee miidhama isaaniitiif doorsisa isaan irra gahuu jiruuf ajjeechaa isaan irra gahuu jiruuf saamicha isaan irra gahuu jiruuf hoggaa of kannee dubbate woboonis beekee Jawaariin galatoomi jechuun waan isaan irraa eegnu jechuudha. Jawaaris aarsaa waraanni bilisummaa Oromoodhaa baa'oo fi woboon kafalaa jiran ta nama dhuunfaa nuuf aarsa jechaa hin jiru jechuudha. It's not about Jawaarii fi jaalmarroo miti. Ammoo akeekni ijoolleen san irra qabsaa'aa jirtu akeeka dhugaadhaa karaa daandii sirriirra jiraachuu isaaniif Jawaar Mahammad beekamtii kennuun mooraala guddoo taatiif jechuudha ijoolleedhaaf. Maallaqa nu erginurra beekamtii fi kabajaa Jawaar Mahammad waraana bilisummaa Oromootiif kennitu irra gumaata guddaadha. Lammaffaa faaruun anaa fi ati Jawaar Mahammadii goonurra galata woboon Jawaar Mahammadii qabuutu Jawaariif illee irra mooraala ta'a. Kanaafuu jarri lamaanuu wal kabajanii namuu beekee daandii filate sanirratti walii tumsaa autonomous tahanii ta Jawaar filate sanis woboon kabajee fi ta woboon filatteellee Jawaar Mahammad kabajee fi waliin deemuun waan Oromoon barbaaddu na fakkaatti. Haasoo ittafaa bookaadhaa je'ee jira. Haasoo ittafaa bookaa je'ee baale dhugaan jirtu jaalmarroo kophaa isaa kilaashiin beektee qabsoo Oromootti xumura godhuu hin danda'u. Odoo danda'e qaata godhee jechuudha amajjaa walii. Siyaasni barbaachisaadha. Yes. Jawaar Mahammadis kophaa isaa deemuu furmaata ta'uu hin danda'u. Akkanumatti illee abaa ofi kaafaa illee kophaa isaanii furmaata ta'uu hin danda'an. Ammoo yoo namuu beektee walii tumse wal kabaje wal cinaa dhaabbatee wal sakaaluu dhiise immoo yoo abaa ofi kaafaa wal qabatanii waraan abaa woboo qabatanii abaa woboonis Jawaar qabatee namuu walii kabajee waan godhuu danda'u. Namuu homo godhuu danda'u fitatti amanu sanatti kabajaa walii kennan. I think gaafa harka qullaa jalqabna sanirra arra asseetii hedduu qabnaadha. Arra asseetii hedduu qabnaa. Waraanni gaaraa qabnuu fi obeetii miidiyaan lafaa qabnuu fi hawaasni keenya biyya keessaa fi biyya alattuu jijjiirama barbaadatuun kuni gaafa beektee Jawaar Mahammad jalqaberra arra irra bareedduudha. Wayyaanee kaleessa beektee Afrikaadhaafuu nagaa eeydu humna Afrikaa guddoo turte sanirra taarra bututte tanaatu irra laaftuudha. Yoo gara mootummaa fudhannes haala anjaawaa keessa jira. Haala anjaawaa kana gaa asseetiilee keenya kana itti fayyadamuun dirqamaa fi barbaachisaa jenneeti amannaa jechuudha. Kanaaf amma fakkiidhaaf miidiyaa OMN dhaan nuti akka hangafatti ilaallaa jechuudha. Amma nuti dhugaadhaa baleessa keenya kadiiroo biratti illee Jawaar Mahammad argamee jira galatoomu gara miidiyaa Oromoo illee ni dhufa jennee yaanna. Ammoo shabboo bira dhufurra nuti akka shabboo miidiyaatti yoo hangafticha bira dhaqeessanii nuuf illee irra kabajaadha jechuudha. Hangafa keenya nuti ammoo OMN. Uummata Oromootiif illee yoo achirratti argame sanbooda nu bira dhufe at least beektee nullee gammachuu qabnaadha. Akka qoxosuutti akka obboleessa xiqqaa beektee OMN'tti nu bira dhufuu sanni guddifannaa jechuudha. Ammoo odoo OMN jiru nu bira dhufe we feel guilty.
Ati if wala fakkaatti walii galatti obboleessa keenya waliin jechaa jiru ololaa miti. Waliin jechuu jirru maali? Yes ati nama siyaasaati. Karaa nagaa fi tarsiimuuf danda'ee jechuudha. Hin ta'uu fi san keessa dibbeetiin jiru bara amma karaan Jawaar Mohaammed qabatee deemu jiru sani hin ta'uu fi diita haa doon taane wal taasisuu qabnaadha. Wobooni kabaju qabdi. Karaan Jawaar Mohaammed filatetti hamma kaayyoo irraa maqanitti hamma Oromiyummaa fi Oromummaa irratti walii galanitti. Inninis beekamtii isaanii hannu kabaju isaanilleen ifaajii isaa kanaaf beekamtii hannu wal sakaaluu dhiisu bikka walii tumsuu danda'anitti walii tumsuu yoo akkasitti walii yaane gaabeetee imala keenya nu gabaabsaadha. Tan akkanatti akkanaa fulattu abdii guddaan qaba. Gara qabxii kiyya itti aanutti ugaa deemu. Yeroo ammaa tana keessatti waan beeytee kaleessa hin jirre ta'arra inumaatu daranuu warraaqsara kan filiinsitu jira jechuudha. Tokkoffaa jireenyi qaalessa yoo haa fudhannu taane gaafni wayyaaneedhaa inumaatu akka waan akkoon tiyya dur jettu na yaadachiisanii jechuudha. Akkoon tiyya beeytee isan zamana beelaa dhalattee jetti jechuudha. Gaafa aannan beeytee qabaa guutuu niira lamaan bitan san. Gaafa re'een beeytee qarshii takkaati nuti zamana san turre jettee akkoon tiyya zamana Haayile Sillaasee naaf aarsiti jechuudha. Amma gaa yeroo arraa kana oggoo laalle bara Minilikis fudhattu, bara Haayile Sillaasees fudhattu, bara Dargiis fudhatte, bara Wayyaanees fudhatte. Bara beeytee jireenyi fiifu faannoo ol shororkeessaa ta'e keessa jirra jechuudha. So obbo Saad Jaalsaad kafeete filadhu lamaan irraa jaalaas obbosi obboleessaa si ofeete. Bara maasta pilaaniidhaa Oromoon beeytee karooraaf finciltee jechuudha. Waan hojiirran ooluun qabutti beeytee Oromoon kaatee finciltee aarsaa dila san kafalte. Waan galaa ta'uuf karooraaf. Arrammoo tokkoffaa jireenya qaaleensa. Gaafa akkoon tiyya beeytee gaafa isaanii sanirraa naayamti jechuudha. Zamana beelaa dhalattanii naan jetti. Zamana keenya bari re'een qarshii takkaa. Beeytee okolee guutuu aannan beeytee saantima 5 bitachuu turre. Zamana deemaa fi dhadhaa san naayamte jechuudha. Amma hoggaan arra dhaabbadhee ilaalu akka akkoon tiyya jette sanii dhaloota arraatiin jechuu qaba jechuudha. Anis ilmaan kiyyaan. Zamana beelaa dhalattanii. Zamana beeytee re'een 10,000 20,000. Zamana beeytee aannan adoonoo okolee namni guutuu bitachuu danda'u natti fakkaatu. Arra liitirii tokko meeqa jechuudha. Biddeenni qarshii 30 jirraa jechuudha. Gaafa keenya beeytee mahmaasa taate. Yoo akkana taatee qarshiin hiraata taatee jettee akkoon tiyya boochee jechuudha. Yoo akkanuma taatee qarshiin hiraata taatee. Maatii 8 fi birrii takkaan beeytee hiraata bittee nyaachifte. Akkamitti irraanaan hafiniif boochee jechuudha jireenyi qaalee jetteeti yoo akkana taatee qarshiin hiraata taatee jettee boochee jechuudha akkoon tiyya. Arragaa qarshii takkaa miti qarshiin 50 arra nama tokko beeytee beelanii baaftuun beeku. Shuroo qarshii 300 moo 400 bitannee nyaannee naan jee tokko beeytee. Shuroo wati hagam takka dhugaadha. So jireenyi qaaleensi fiifu beeytee qalmaya faannoon Oromoo qaltee ol jireenya uummata beeytee uummata Oromoo qalaa jira. Shororkeessaa quxiraan yeroo ammaa tana keessatti faannoo ol jireenya qaalofti takka. Lammaffaa yeroo ammaa tana keessatti gibirri beeytee torbaan hundattuu labsii godhamaa jira. Sadarkaa qotee bulaan keenya harri irraa gibira hafaluu geenyee jechuudha. Lukkurraa oduun biyya irraa dhufu jirtu. Magaalaan daran. Sadaffaa yeroo ammaa tana keessatti maqaa kooridooriidhaatiin bikka magaalaa nuun jirre jechuudha. Maqaa kooridooriitiin bikka magaalaa nuun jirre. Suuqii hoggaa konkolaataan beetee imala gara Finfinneedhaa deeman dhaabbatanii shaayitti dhugan itti boqotan. Moggaa lamaanuu suuqii xixiqqoodhaa jira jechuudha. Gandi biraan jiru beekadhu. Wannummaan suuqiin kun itti banamee meebi gara naanillee suuqii 10 gamanaanis 10
yoo xiqqaate meetir 5 meetir 10 irraa fagoo mootummaa kanneef beekan suuqii sanis mootummaan kannitee fi aspaaltii irraa fagaatanii jaarratan jimaa fi bunaa fi boqonnaa fi makiinaan achi dhaabbattee uummanni haga tokko boqotee deema. Arra manneen sanii diigamaa jira jechuudha. Manneen heeraa fi seeraan mootummaa kanniteef ha aspaaltii tun dhiyaanne. Ha isaan duuba ammas magaalaan hin jirre jechuudha. Magaalaa diigumoo kun amma kana yoo laalte aspaaltii fi manneen kana jidduu mee hagamta kaddaa fagaatan ilaa rabbi sodaadhu. Isa sanduuba magaalaan hin jirtu. Magaalaa jennaan maal jennaan hin beeku jechuudha. Kana maqaa kooriidoriidhaatiin diiguun. Manneen hoggaa 10 dura jaaraman. Beetee yoo ati jaarratte yoo ati jaarradhe yoo ijoolleen biyya Arabaa jirtu beetee maatiitti ergattee jaarratte. Maatiin beetee qotee bulaa tahan yoo beetee maallaqa eessaa fiddanii jaartanii maqaan kun manni kun maqaa keetiin jira. Eessaa fiddee jaartedha. Ilma kiyyaan natti ergee jechuun dandeessu jechuudha. Irra guddaan hawaalaan biyya teenya akkamii daleedii ni beeknaa jechuudha. Yoo maalleeyni mana sanii wal qixxaatu karaa beeraayi baankiidhaatiin seenee darasanyii fiddee malee. Sogaa saniis arra labsiin itti bee heeraan sirraa fudhachuu dandeessu mootummaan amata 10. Shanaffaa yeroo ammaa tana keessatti harka oomisha qamadiidhaa harka 170 waan qallabarraa hafe harka 170 kallattii mootummaan bitachuudha seera tumattee jechuudha Oromiyaa keessatti. Gaafin jirtu maaliif qamadii qofa maaliif ta'uu barbaachisa? Xaafii biyyatee jennumaatu yeroo guddaa namni xaafii nyaata. Xaafiin hoo maaliif akkas hin taane? Eenyu irratti xiyyeeffachuu baran? Eenyu dhowuu deeman? Eenyu beektee ka qamadii oomishuudhaan beekama? Jimaa akka godhan agarre? Jimaadhaan eenyu dhoomee winoo? Harageedhaan dhoome. Hoggaa qamadii jennu arsiidhaan dhoomuu deemu. Oomishni qamadiidhaa bikki biraa tajirtuu jiraatanii yaadachiiftaa jechuudha. Shanaffaa jahaffaa saamiinsaa fi ajjeechaaf milishaan hoomuu daranuu gaafirin xilanii itti fufee jira. Torbaffaan qeeroof qarreen kaleessa fincila irratti qabsoo irratti poolisii waliin buutee makalaakaa waliin buutee aarsaa taati. Kaleessa yoo mana teessee lubbuun beetee lubbuu tee baraaruu dandeessaa jechuudha. Arra mana teessee manatti si dhufanii harka dudduubaa siidhanii odoo maatiin kee taa ilaali jedhanii hoggaa si duratti ajjeesan. Gaa kanaa fi sababoota biraa hunda hoggaa walitti qabde. Duba haadeeroo dubbiin kaleessa wayyaanatti fincilleessan qacacan fakkaattu jechuudha. Maasta pilaanii barjaraan hojiirran oolle karooraa jechuudha. Wanni torbadhaan isanii lakkaa'u kun hundinuu waan ba'aa irra uummata keenya irra fe'amtee jirtu. Hoggaa kana laalle jechuu dandeenya. Uummata Oromootiin ka'aa fincilaa mootummaa fi waan jechuu jirtu fakkaatu. Uummanni Oromoodhaatu kanaa ol taa'ee eeguu ni danda'a jechuudha. Filannoo biraa qaba falmachuu malee. Galatoomi gamme. Gabaabumatti qabxiileen torban ati kaafte kun waan qabatamaan akkuma ati kaasuuf yaalte uummata keenya irratti fe'amee jiru. Dhugaadha. Itoophiyaa keessa infleeshinii guddaa jira. Infleeshinii kana hunda, kasaaraa kana hunda, diinagdee kana hunda mancaasee biyyattii yoomsee uummata kadhattuu kan taasise mootummaa mataa isaati. Mootummaan akkamii kana godhe lolli Tigraay eegaluun duratti doolaarri mallaqa meeqa ture biyya Itoophiyaatti kanallee tilmaama keessa galchaa. Lola Tigraay booda mallaqni Itoophiyaa meeqa ta'e tilmaama keessa galchaa. Maaliif qabeenya biliyoonota lakkaa'amantu manca'e. Manneen yaalaa, manneen barumsaa, bu'uuraalee misoomaa hedduu akkasumas masaaraa taankii, diroonii, konkolaataa lolaa waan kana hunda doolaaraa fi yuuroodhaan bitta biyya alaa kanarraa Awurooppaarraa birrii Itoophiyaatiin bituu hin dandeettu. Gaafa kana mootummaan kaasnaa isaa keessaa waan qabu hunda waan sila investi godhu kana dhiisee waan ittiin lubbuu isaatti teessoo isaatti eegu irratti mallaqa sharafa alaa bilaak maarkeetii dhabee mootummaan mataan isaa markaattoo keessa taa'ee istaadeemii warri daasbooraa nu daawwachaa jirtan kan Suudi Arabiyaa jirtu Riyaala Dubaay irratti akka sharafamuuf mootummaatu kooskii isa mara bane Abiyyi Ahmad mataa isatu kooskii banee magaalaa Finfinnee keessatti bilaak maarkeetii dalagaa ture. Mallaqni bilaak maarkeetii doolaaraa fi yuuroo sharafamu kun hundi kun dhugaadha haqa kun kijibni keessa hin jiru. Mallaqa kana dandeettiin Itoophiyaan beeka kontirool godha qaama mootummaa kontirool godha. Mallaqa kana
karaa ittiin baasaa turan mallaqa meeqatu qabamaa ture amma durallee malee habibi kooskii magaalaa Finfinnee keessa jirtu maraan warra doolaara sharafu kana darinnatiin Itoophiyaan beeku sibiilii uffata achi sharafee qabuu dadhabeeti mootummaa mataa isatu black marketii dalagaa ture kun dhugaadha haqa liqimsaa maaliif sharafa alaa mootummaan hin qabu abbootii qabeenyaa akka seenneef mootummaan asa kana jaalatedha duraan abbootii qabeenyaa bitaa bare amma mootummatu abbootii qabeenyaa jalaa baasee ofii isaatii black marketii eegalee shiftummaa hattummaa biyyattii akka maaliif black marketii kana gibira ittiin kafalu mootummaan lillaa yoo baankii ta'e ta'u taaksii itti kabalta doolaara sharafuuf bitachuufis sharafuufis maallaqa taaksii itti kabalta mootummatu biyya tana acwarabaraa jira jechuudha ati kiisa kee uffatta mootummaan kun mootummaa kiisa isaa hatu achirraa ka'ee lolli biyya keessa baname bakka hundatti lola labse geejjibni hin jiru investimentiin hin jiru kaampaaniiwwan hedduutu Itoophiyaa keessaa meeshaa guuratee ba'e ikonomiin biyyattiidhaas yeroo nyaachaa jira indastiriileen gurguddaan biyya keessa jiru socho'aa hin jiru akkaayyuu kenna jawaan mammajjada fakkeenyaaf indastiriileen akka warshaa sukkaaraa kunniin galii mallaqa gartee meeshaa alatti galchan mallaqa dhabanii maashina meeqa dhaabachaa jira industirii meeqa dhaabachaa jira abiyyi barra araboota yaamee midawwara wajjin kaatee riisortii fi paarkii keessa deemaa biyyi nagaa jedhee miidiyaa shawwadaa jira jechuudha biyyi gama diinagdeetiin hin jirtu zeeroo kakana hunda godhaa jiru mootummaa mataa isaati mootummaan kun Finfinnee fi Adaamaa paarkii tokkummaa mo'addannatti seen biraa tuqinate masara masan har'a odoo biyya kana beeloftee ummanni irratti dhugaa jira na fakkaata. Amma ni dhagaa itti fufi. Okay. Amma odoo balaan hagana ga'u kun biyyattii sanirra jiru har'a biyyi masaraa jechuu bara masaraa namni tokko mootummaan takka bara nama tokko bara andi gillasa namni pirivaatiin tokko masaraa keessa taa'uuf birrii biiliyoona meeqaan ijaaraa jira bara jalatee nama sana sagalee kiyya dhagahaa hin qabne. Saad amma firiisteessa. Itti fufi si dhagaatiin jira. Laal har'a odoo biyyattiin beeloftee rakkoon hamaan biyya keessa jiru. Abiyyaarra birrii biiliyoona meeqaan masaraa ijaaraa jira bara. Masaraa biyya keessa taa'u hin jirre bara. Abiyya batan masaraa isa keessa waggaa kubbata kan jiraatu bara lubbuun hunduu hin jiraatu. Waan waggaa 10 yookaan waggaa 5 keessa taa'uuf jecha maallaqa biyyattiin akkasii qisaasaa jira. Har'a laal mallas jedhamee bara mallas laga dhaabbayyaa kaa'u bara doolaara biiliyoona meeqa afuriin ga'u doolaara biiliyoona afuriin hin xumurama jedhamee pilaaniin kaa'ameef warra investoroota Itaalii Chaayinaa investoroota biyyoota hedduutti kenname piroojeektiin kun yeroo san piroojeektii waggaa 6 keessatti xumuramu ture. Har'a ammoo mallaqa amma finishingiidhaaf mootummaan gaafachaa jiru dhagaa bu'uura mallas zeenaawii kaa'ee caala kanaaf biyyattii kaleessa dhugaa dubbachuuf sirni yaadig sirna jabaa ture yeroo har'a dhaabbannee duuba deebinee ilaallu sirna biyyattii san iyyuu marraa baasuuf halkanii guyyaa hojjechaa ture anaaf zamana san takkaa kadhattu magaalaa Adaamaa Finfinnee keessa jiraachaa ture takkaa Oromoo waa kadhatu gareen beeku takkaa Oromoo afaan Oromootiin konkolaataa deemu dhaabdee maallaqa kadhattu karaa gubbaa teettee afaan Oromootiin kadhattu takkaa argeen beeku biyyattis akkasuma jechuudha. Guyyaa gabayaa baadiyaan beektaa miti magaalota tokko kan namni waa kadhatu nama qaama hidhatee fa'aa yookaan nama tokko lama fa'aa agarta akka gabayaa guutuu magaalaa guutuutti nama lama sadii caalan agartu nama Oromoo waa kadhatu. Har'a garuu biyyatti daaraa godhanii kun garaa sassabummaan kun gartee maallaqa biyya yaasu biyyatti qorqanii fixan investimentiin hin jiru misoomni hin jiru maallaqni alaa dhufu hin jiru wanni takka hin jiru. Naannoo Wallaggaa keessa bunni akka barbaade beekala hin jiru. Naannoo Amaaraa keessa sochiin jira hin jiru. Naannoo Tigraay asii konkolaataan deemee meeshaan achi dhufee qaraxni itti kafalamee hojiin investimentii gaggeeffamaa jira. Oromiyaa keessa gaggeeffamaa jira. Shawama kana keessaa miti Adaamaa wanji horeette wanji sukkar faabrikaan seeraan dalagaa jira seeraan hojjechaa jira. Marti awaashi martiin beektaa miti sun seeraan hojjechaa jira dalagaa jira. No
hinjiru kijiba soodara deettara gaangaluu dandeettu menan dhiira taate dasbora soodara deemu mucaa saaba kennaa tokkotu asii soodara deeme dhiyootan soodara yeroo deemu qaama isa saameen beeku hin saamame waraqaa paaspoortii isaa waan hedduu qabeenya hedduu dhabeela qabeenya hedduu dhabe saamame qaama isa saameen beeku soodara funyaan adaamaa jala jirtu tan dhayiqee nagaan galuu hin dandeettu jechuudha. Kanaaf wanti biyya keenya keessatti deemaa jiru kun ka maaster pilaanitii wal bira qabnee ilaallaa akka jennu taate maaster pilaanii sun bar yaadaa bar ganaa yaa haasabu kono ummanni sanii nu dammaqanii ummanni kun waan jo amma baataa jiru kana andoloota abbaan kiyyallee nagara akaakayyuun kiyyallee nagara har'a manneen mootummaan diigaa jiru kun laal ikonomii biyyattiidhaa gadi hin deebaaban kaman ta'u mallaqa namni miliyoona meeqa manaati miliyoona 5 baasteetti ijaarrate kana mootummaan dhufee taqiiqatti doozanii sirraatti gabar sanuu siin digi jedha bar yoon dignaatiin mallaqa biraas kafalchiisa mootummaan yoo atiin digne mootummaan si mallaqa biraas kafalchiisa biyya akkanaa kana keessa jira jechuudha qabeenyi miskiinaa qabeenyi hiyyeessaa mancaa jira har'a fakkeenyaaf warri dukkaana qabu kun biyya keenyatti beekamaadha maatii nama 5 nama 6 Dia kan yo mallaqa qaban no abbootii qabeenya dhufe sirraa fudhata jechuudha. Atiin iyyoo mattabaatii kettu facalichu bittinaa jechuudha. Odoo haalli mijjatin odoo dinagdeen biyyattiin guddatin dikoreeshinii fakkeessine jedhanii magaalaa qabeenya hiyyeessaa fi qabeenya biyyattii mancaasaa jiran. Qabeenyi diigamu kun bar mallaqa manii biroo. Mallaqni magaalaa takka keessatti diigamu kun mallaqa taphaati miti mallaqa xiqqaa miti. Odoo biyyiin tasgabbaayin hojiilee gurguddoo hojjetamuu qaban hojiilee nageenya irratti hojiilee gartee bu'uuraalee misooma gurguddoo irratti hojjechuu osoo danda'an qabeenya hiyyeessaa mancaasaa jiran jechuudha. Wanti amma walumaa galatti biyyattii sana irratti deemaa jiru waan silaa rabbiin ilma namaatiif mirga ilma namaatiif rabbiin kennee ilmi namaatti fayyadamuu qabu hunda abiyyi irraa mulqayyira. Guyyaa adiirreshanamuun ajjeefamuun reebamuun duuti ammaachuun rakkooleen garaagaraa biyya san keessatti uumamuun sababa kana hundaaf kan sababa ta'e mootummaadha. Mootummaan biyya san to'achuu hin dandeenye caasaa isaallee to'achuu hin dandeenye. Inni tokko kana inni lammataa kanama ajjeesee viidiyoo namaa ergu kun qaama mootummaa mataa isaati. Har'a zamana biyyi nama tokko ajjeestee rashanee jira jettee viidiyoo moobaayilaa waraabde kana angoosi olitti ergita. Kuno akkana rashanaa jirra teessoo keessan akkana isin eegaa jirra nama rashoo kana hoo angootu dabalamaaf maaliif warroota garaa jabaatan garaa hammaatan kanaan of marsanii warroota jiraachuu barbaadu jechuudha. Akkuma qayshibiriin godhaa ture jechuudha. Gaammi ati caalaa beekuu dandeetta. Akkuma zamana dargiin godhaa ture jechuudha. Mootummaan ammoo gaafa uummata qulqulluu lubbuu qulqulluu nama waan balleessi miskiina ajjeesu rashanuu eegale mootummaan sun ammoo kufaatii isaa maarsiitii dabalaa jiran akka madhutan. Har'a ajjechaa shukanneessaa kaleessaa san argaa qaamummaan mootummaa kana deeggaru jiru. Qaamni mootummaa keessa jiru mootummaan mataa isaa jiru warri qaama waan kana qindeesse alatti maaliif waan garaa jabaatanii jechuudha. Naatota akka malee bineensi iyyuu bara obboleessu bineensi ilma namaatiif bara bineensi sii ciisaa jiru barsi nyaatu baay'isuu dhiifama naa godhiti. Sii rafaa jiru sii ciisaa jiru dhufee si nyaatu bineensi fedhe. Siitu keessa ilaala du'aa moo keessa jira lubbuunis keessa jirti. Kun haadha abbaa duratti biyya guutuu yaasanii ollaa yaasanii fira yaasanii ilma namaa ija duratti rashanaa jiran jechuudha. Maaster pilaanii maal naa dubbatta habiibi kiyya. Takka gocha akkanaa wayyaaneen gootee agareen beekon. Takka wayyaaneen yoo gootellee dhukaa sana gartaa suuqaaf soodhaa falmiidhaa boombii faasitti dhoosanii kun hin jiru bara. Kun haadha abbaa duratti hidhanii harkasii duuba deebisanii shirashanan. Yaadatta gaafa haadha Oromoodhaa reeffa ilma siira teessisanii zamana wayyaanee keessa hagam takka uummanni Oromoo dammaqe biyya garagalee laa. Biyya garagalee yoo Oromoo damdameen hojii akka biraayyuu hirriibaa dammaqee taateen akkasii sun jechuudha. Taateen irraa biyya godhu kun ammoo ka san caalala. Ka amma isin argitan kun wallaahi abbaadha. Abbaa eessuma adaadaa namni nuti viidiyoo irratti arginu kun nama tokko lama qofa ta'uu danda'a. Ka kaameraan irra hin mul'anne ka duwwana duuba taa'ee biyya guutuu yaasanii ilma namaa duratti
ija abbaa duratti, ija firaa duratti, ija gosaa duratti, ija biyyaa duratti, ija Oromoo duratti ilma Oromoo akkanarra shiran. Mucaan istiirane mucaan kun malam. Odoo mucaan kun waraanuma fedhe ta'e, qaama hidhatee fedhe ta'e, hanga to'annoo seeraa jira oolanitti dargaggoonni kunniin odoo manni murtii jiru. Amma maaliif biyya keessa ta'e hin jiru gabaabumatti galla. Abiyyi keessatti balaa jiru. Abiyyi qaamni biyya bulchu seera ol. Seerri biyya san keessatti akka haga biyyi dhufe. Seerri biyya san keessatti dalagee hin beeku. Yalla hanga mangi ta'e maqatu barraa'ee jira. Ka yaadigi yenyaa dallamee wayyaana yaadigi xaafoo noo jedhanii san qushaan keessatti darbanii jiran. Biyya ka biyya bulchu ka seera tumu ka hiiku ka hiilu ka tirashanu gilla sanu abiyyi jechuudha. Kanaaf biyya seerri jiru keessatti wallahi abbootiin akkana taa'u abboo harargee kana keessatti asii kana keessatti bakka meeqa ta'e warroota silaarra kabajamanii warra biyya san jaaran warra biyya saniif silaa galanni maluuf abbootii jaarsolii dararaa jiran walaa milishaa walaa raayyaa ittisa biyyaa walaa humna addaa jetta hundi isaanii wal ta'anii walii galanii ummata keenya dararaa jiran kana nu caala beeku ummata akkas ta'aa jiru. Ummata akkasitti rakkoo fi gadaloon hamaan hammeenyaan guutame irra gaa jirudha jechuudha. Kana argaa immoo callisuu hin dandeenyu. Kana argaa manatti galee Oromoon akka sabatti taa'uu qabu. Oromoon dammaqee bakka jiru ka'uu qaba Oromoon. Oromoon bakka jiru laal Oromoon irriipe malee hin rafne. Leenci irriipe malee hin rafne. Oromoon gaafa achi ka'e mallas illee jedhee jira saahibii. Ya Afrika, waran Afrika yoo dhufe ummata kanan deebisu. Abadan. Haralle ammoo sirni abiyyi sirna danjarasii dabar ijaan argaa jirra bar jarri dimatu qofa keessa gaamme. Zamana wayyaanee bar lubbuun ilma namaa kabaja qabdii bar kasanuu wayyaanee akkana nu godha jedhuu jennee itti kaanu kan. Maalifi I think dafa katalaan bar gaamme zamana yaadni biyya bulchaa turetti nu ijoolleen Awurooppaa jiru irra baay'een kun naannoo Amaaraa san keessa baanee dhufne lama. Baardar Gondar keessa baanee dhufne. Kabajamne afaan keenya haasofne maal son godhe sirna biyya san bulchitu walqixxummaa uummataan fidilaa. Har'a hin jiru. Kunniin waan takka harkaan qabaniidha. Wooma takka annaa mana. Wanni humni wayii ta'e ilaala amma laala. Humni wayii takka dhufnaan Abi Jilal qaccee akkuma qaarisu bicha. Minima ayinat biyya takka harkaa qabu maal harkaa qaba. Wataddara amma nama rashanu kana waraana gootanii ilaalina. Humni biyya san tarakkaba. Humni jabaan akka sabattis akka sabaaf sablammootatti yoo dhufe abiyyi torbaan takka biyya san bulchuu danda'u. Naamana torbaan takka. Wayyaaneen bar isa caala humna jabaa caasaa cimaa jabaa qabaachaa turteera. Sunuuni ta'e abiyyi. Yoo kan dhaggeeffachaa jiran taate jechuudha. Kaadree abbootii qabeenyaa uummata kana rakkisanii biyyattii yoomsanii biyyattii saamanii amma baay'isoo dhiifamaa na godhati dhugaa keetti midhaan oomishni midhaanii Arsii fi Baalee keessaa ba'a. Irra guddaa parsantii guddaa jechuudha. Oomisha achi keessaa bahu kana qotee bulaan tokko kan beeku hektaara takkarraa kuntaala 100 ol oomisha. Naaqabar hektaara takka jechuun midde 8 waan xiqqishu takkaa kuntaala 100 ol oomisha qotee bulaan. Amma yoo gara Baalee gadi buute waggaatti 2 oomisha. Hagayyaa fi ganna 2 oomishni 2. Amma oomishaaf oomishtummaan asirraa bahu kun dhugaa dubbachuuf ummata biyyattii sanii guutuu nyaachisee ekspoorti gochuu dandeetta. Har'aa biyyi maal siin jedha osoo biyyi beelaan dhumaa jirtu qamadii ekspoorti goonaa siin jedha mootummaan magaazina isatti guurata $1 oomisha ta'u. Atiin iyyoo matta atiin beelofta atiin rakkatta inni ekspoortii sii godhee $1 bitatana. Nama nagan dhibbaan dhibbata abiyyi dantaa jalqaba bar biyya alaabaatti keessa jirru faris lammii biyyattiitii fi abiyyi lammii biyya keenyaatiif dantaa qabu. Paartiin badhaadhinna isa bilisiqinnaa jennuun kun dantaa qabu. Dantaa bar bakkuma amma qamadiin irraa bahu kana keessa beelaa fi rakkataa meeqa jira bara. Laal uummanni keenya jechuun nama miila lamaan baara keessa dhaabatee dheebotu. Uummanni keenya akkas taane laal nuti akkas taane nama gartee jecha kilifsan hin qabne jechuudha. Kanaaf uummanni keenya hadhaa'ee jira ka'uu qaba. Mootummaa kan uummanni keenya xareeffatu qaba. Bakka sigee inaf jechuun qaba uummanni keenya. Kana jechuun barbaada gabaamatti qabne.